Yoon si gaabbazee ibsaan amma sagalee hin qabu. Nan gaabbazin sagalee ta'e kan dhagoo fadha. Walla an takkaa waa sirba sirbeen beekamu. Laal dhagaama laa dubbiin jirtu gartee jara keenyaan bara laa ismaartii bara addan baafa. Addan baafadha bara amma inoo viidiyoon tun ni deemti ni deemti beekadhu. Bar sin gaabbazaan sin jee itti baneetiin itti Nan banee. gaabbazin naa jee. Kamiin sii jaa okeeyye. Kanuma feete. Fedhiin ta'uu hin taane kajoo san naa jee. Kadir martu. Wayyaa rabbi. Haa eegalee haa jedhamu gaa. Fedhiin ta'uu hin taane si galuuni. Yaa ibsaa yoom sirba bareedaa si gaabbazee wallaahi. Nan gaabbazin fedhiin ta'uu hin taane si galuuni kajoo san naa jee. Akkuma furdootti hin bar sagaleen dhiiru. Qaatan sila artistii Oromoo ta'e mi. Nan beeka rakkoo qabdu. Sirba asirraa itti baneetiin qannasee afaanii hojjetaa. Wardaa sirba Khadiir fedhiin ta'uu hin taane si galu haalumaan na buddee yeroo san. Kajoo san akka na gaabbisuun barbaadu. Amma ati kanin san si gaabbasu ho'i jaalallee kiyyaa obboleessa kiyyaa mi obboleessa kam sirba akka si Obboleessa see waan gaabbasu. fedhes ta'e sirba san naa jee si amma yoo wanni sun naa ta'uu baate naa jee. Wanni sun maali wanna saniin naa galuu dideera. Wanni amma namni haasa'aa ture jalatti na gaafate sun yoo naa ta'uu baatte naa je'ii sirba kana naa jee bakka. Wayyaa rabbi yaa ibsaa takkaa wallisee beeku bar wal. Wallahi waa takka sobaatu wardaa waa takka sobaatu. Waa tokko nam meeqa garaa Wallahi nam meeqa takkaa garaa wallisee beeku bar sagalee. nam meeqa garaan ka ogo tana nam meeqa garaan ka gubatee jira. Eessarraan eegadhu. Fedhiin ta'uu hin taane kajoo sun. Amma maashiin as jala teessee yoo aartee amma ibsaa boollisteettee yaa ibsaa. Abshiru na artu dumaashiin quba qabdi. Akka wal jala nu quba qabdu. Yaa akka hojjetaman qubni beekti. Inni qallataa keenya. Okay, akkam sirba kam jettee? Fedhiin ta'uu hin taane si galuuni haalumaan na mudde yeroo sanii dhiifama naaf godhi atumaanii Wallistee haa kun hojii naaf. badiin ta'u gurguddoodha akkaanii. Ibsaa wallistee reetu. Walli sireeti amma sirraan dhagoo barbaadu hayi. Okay. Fadhiin koo hin taane si ganuuni harrumaan na mude yeroo sanii dhiifama naaf godhi atumaanii badiin too gurguddoodha akkaanii. Sin jaalladha. Wallisee gaa? Sin jaalladha jee sin jaalladhuun je'oo naafumaan keessummaa abaduu sin gaanu. Sagaleen xiyyeeni taate uummanni koomantii ajaa'iba kan maqaa. Isinii Abaduu taate? sin gaanu. Sagaleen xiyye taanaan muuziqaa hin baasaa. Dirqiidhaanii dirqiidhaan ta'uu dirqiin goosifte. Haa akkami amma haa jara keenya bakka ani bakka na dhiisaa bakka mirga isheeti. Kun amma dirqiin dirqiin ni taati jaalala dirqiin ni taati. Duuba kabiraas wallisnaa ree? Ee kanuma mataa keetirraa mee mataa keetirraa sirba dhiifama jaalala. Ani beeku wallahi mataa keessa sirbiin jiru. Chumaan itti banadha. Bakka bara uummanni uummata Oromoo kana akkami haa haa yoo haa balleessitee jiraatte dhiifama goosisnee maal barbaaddan? Yoo naan Dhiifama goosisne maali isaantu siitu isaantu dhiifama na goosisaa. Andee maal jechuu barbaaddan ammaa hoo gara natti jinni tii natti hin fidina. Isaan namaa dhiifama na goosisaa. Hayi Filiman dalagiin gaa filiman barbaadu. Itti dabalii haa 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 dabaltu ayyee. Egaa walitti araara sirriitti walitti fayyina haa araaramtu. Yoom olollee dhaabannaa feete amma gaafiin. Wanumti haasan sunu arrabumti deemu sunu siifii jedhanii mee siif saafii miti yoo anatti fudhadhee noo sirba kanaaniiti sirba tokko naaf feeriti irraa qallaale si uummata kana jechuu barbaadetii bara. Haa duuba amma kan nama wallisee. Amma walliste isaa si yaadachiisee jedhanii kan nu feete wallise amma. Himadhu kaan hin beeku ani miti kami akkami sirbii akkam jiru. Balleessaan tiyya hanga deera boontu. Maaliin si balleessiti waan kana kan inni si wallisu? Waan na balleessite waan jiru kan na wallise. Wanni sitti balleeffame maali meenaa hin jiru. Saniin baruu barbaada. Sirba san wallistu warda waan na balleessite bakka bara namu waama nama biraati ati ati san namni natti fudhate waan ta'eef waan bakka san nu jedhe. Okay, kamin jaa? Jaamboo jootte. Akkam jaa jaamboon jootte? Ifa manaaf godhii. Hayi, dhiifama naa godhi. Ifa manaaf godhi badiitoo ammarraa dhiifama. Kana maal jechuun an takka an sirba akkana kana nama afeeree hin beeku yeroo inni dhaggeeffadha maal dhiifama naa godhi. Nattiin jabaatee adara jaalalaa. Ishii kam naa gaabbasu deemte mee amee naa jee bubuqqis irra marsi naan jiru deemta moo ati sirba kam naa jiru deemte sila. Sirba kam naa jiru deemte mee jee ayyee kan ofeete jee. Jechuun bar'aatiitu jaakkataa uffatee jaakkataan sirra qal'aa sirra akkamiin siin ta'a garuu ibsaa sii ta'ani. Naaf ta'a jaakkata jechuun karaa araara keenya adda odoo ammaan tana dharraan tana nagaan nagaan irra gammachuudha sirraa yaa'uu qabna. Hayi. Shiinni kun sii ta'a yoo naan jette maal rakkoo qaba yookaan keetiin qayyaradha. Shiita adii haadha deemi deem shiita adii haadha. Way oguu waan gaarii si yaadillee baate waan badaa Yaa warda. Bar ati bar firraan eeydaa bar. Ani firraa sin eegu. An firraan eeydaa bar ati an garaa qulqulluun sojjinaa. Ani garaa qulqulluun firsi jawanni jaaraggifu warqillee siif hin dhaggeeffadhu daaballee siif hin ishi yoo walii galte. Kaya amma shiita adii haadhoo dandeesse sirba dhiifama jiru tokko maqaa abbasi. Ishi shiita akkamiin kaayyadha? Adii. Adiin kaayyadha ishi. Yaa adii haadha. Dhufee. Fincaantu na qabe fincaatiin dhufaa. Ibsis? Eessa kutee gurbaan kun? Fidi harmee. Ayyaa. Tokko. Ah, fooxaan irraanfadhee yaa Rabbi. Silaa fooxaa illee jijjiirradhee maaliin qabaa? Jaakkataan itti itti xiqqaatee qayyarachuu kutee. Fooxaan irraanfadhee amma kee fooxaa irraanfachuu hin danda'u wallaahi. Naa? Suuraa meeqa ta'e jedhamu? Kun hojii takka yaadde gaaffilaan. Jaakkataa sitti hin taane uffattee akkasitti tooffadhu haa. Bara fincaanii fi tokko kutee. Fincaan fincaan idin sitti himee kuteemi. Uummanni kun maalitti jira? Namni jala kun maal abbaa asirra jira sisseetin kofaltan kun maal kofalta godhu kofalta. Jaakkataa akkasitti tooffadde moo? Uffanne lakkee sarmee biraa qabanii. Haaya. Haya amma dubbii teenya gabaabsii fixi gaa. Warda jai waan asin jiru. Amma nagaa keetiin narraa deem bakka amma ishii tooffadhee bee. Ishii tooffadhee miti nan deema deemu sirba dhiifamaa sirba tokko nagaa basii jai afaaniin akkanaan jettu fara. Proogiraama kiyya mana amma shiitaa diina buustee. Bakka ofirraa baasiree. Ofirraa baasiree bakka haye. Maali ani toltuutee na seetee isa? Akkam dhugumaan akkanaa toltuutee na seetee. Anama waan ansin jiru dhageessu. Waan ansin jiru dhageessu. Maal? Sirba jaalalaa tokko naa jeetii bakka walitti araaramnee adda baana. Yoom wallolleedha bargaafiin tiyya. Wallollee jira uummatas biratti wallollee jira hin beektu. Hin beeku yoom wallolle. Na ragatte waan daati irraanfattee jirta. Yoomis ragatte. Viidiyoo irratti na hidhanii akka toofanta kan garreen. Duuba hin beektu sun ijoolleen akkasuma nama godhanii hin beektu. Sii miti jee sitti himee miti. Warda naa miti akkamitti tanaaf hin barre oguu aaratu tana booda nama gabaabaa keessaa baatu hin jaabatu. Duuba namni gabaabaan qofaa miti nama hedduu jira akkamitti akkam jechuudha sa. Warda. Warda. Bakka sirba nootiin gaabbazaa dhaggeeffadhu ittiin siibanaa dhaggeeffadhu ibsa. Aan artistii hin taane kan hin gaawwallisuuf artistoonni sirba wanti keessa kaanii bakka meeqaa wanta jedhanii anamma sagalee jimaan qamoo jira. Amma akkam jettiin si wallisu? Naa wallistu? Bakka sirba Saaliyaa Saamiitiin si wallisa. Saaliyaan Saamii duraanuu ariifaan mire. Ariif akka keetiitiin mire. Waliif baatanii. Waliif baatanii akka yaadu. Wallahi dhugaan baanaa bara. Ayyee naa jee rakkoo qabu. Sirbi sun akkam taata? Maal jaagaa sirba wanta joosan kaa? Amma. Okay yaadadhe dhaabbadhaa. Namni seemte suma ifna jaalachiisee alaafi amala keetu daran na mirkaansee garree barbaade akka keetii na mirkaansee. Bakka tuttuquu fi dungoon qalbii tozzawu shirna goon. Yaa ati qananii kana numa feetammoo? Qananii bakka kanaa numa feetammoo? Akkammee naa oli si jettee sirba jaalalaa wallisee. Kun sirbi kanuma qananiiti qananii bakka saniiti hoo? Kun sirbi kanuma qananii. Maal ta'uu? Kun sirbi kanuma qananiitiin je. Qananii bakka sanii. Bareedaadha. Qananii kana numa feetammoo wallaahi laziim maashaallah. Mee sirbuma dhabde wanni ati dhungoo fi qabbii sawuu shirna goote yoomiin takkaasu dhungadde. Yoomiin dhungoo jee mirqaanan jee malee. Siifite. Siifite malee waan bibbibee suusiyyee. ሰላም አለን ደግሞ እንዳትፈርቺ እኔ ጀግና ይብሳ ሰላም፣ እንዴት ናችሁ?